Tole ashamaa kafuunee kabajamtootaa fi daawwattootaa leensaa murunaa faamilii jirtu nagaa keessanii anis nagaa gooti galata waaqayyoon nagaatti nu eegee nu jiraachisee har'aan nu ga'e galata guddaa ulfina guddaa fudhatu daawwattoota koo kan baay'ee isin jaaladhuuf kan baay'ee isin kabaju iddoo guddaa kan isiniif qabu baga guyyaa har'aa geessanii guyyaa har'aa ga'uun carroomuudha. Dhugaadha baga nagaadhaan har'a geessan isiniin jechuu barbaada. Daawwattoota koo sinan jaaladha sinan kabaja. Gaddi koo gadda kooti. Gaddi kee gadda keenyattanii warreen afaana gadditanii nafsi amaaru jabaadhu sinaa jajjabeessu jettanii wantoota garaagaraatiin na bukkee dhaabbattan akkan jajjabaadhuuf anis akkas ta'eera anis mudannoo akkasii qaba anis akkasii jettanii akka lapheen koo jabaatuuf kan nagootanii guddaa isaa galatooma koomentii keessan hunda keessanii dubbisaatan tureeyyuu taa'een jira waan ta'eef jechuudha. Koomentii tokko illee nan darbine dubbiseera jechuudha. Sababbiin isaa keessumaa koomentii tokkotu garaa na nyaate jechuudha. Dursa garuu hunduma dursa channel kanaaf haaraa warri taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaatti makamaa isiniin jechuu barbaada. Daawwattoota koo akka wayin isin jaalladha dhugaadha. Ijoolleen keenya warri naa kan arrabsan illee dhugaa dubbachuudha. Baay'ee tokko na faana gaddanii isaantuyyuu dursi naa dawwala jechuudha. Keessumaa obboleettiin akka aadaa biyya keenyaatti kanaanis nama jajjabeessu leessaa man qabu jettee maallaqa na ergiteellee jirta guddaa galatoomii namni nama wayii eebbifamii na qaqqabeera. Dhugaa ani jaalala akkasii naa qabdus jedhee hin yaadne jechuudha. Jaalala akkasii naaf qabdu annama akkasii of hin seene jechuudha. Baay'een of tuffadha jechuudha. Dhugaa baay'een of tuffadhan ture jechuudha. Warreen na jajjabeessitan guutumaan guutuutti kallattii addaa garaatiin guddaa naa galatooma. Biyya ormaa teessanii hunduu tokkollee isin jalaa waan ta'ini ani keessumaa yaalchifadheera jechuudha. Amma dandeetti kooti amma danda'e hamma humna kooti deemeera jechuudha. Garuu immoo deemsi koo ani deeme waaqayyoon caala jechuudha. Kan waaqayyoon caalaa hunda isaayyuu jechuudha. Kan waaqayyoo waan caaluuf inni caalee argameera jechuudha. Waan godhu hundumaatti beeka. Maaf goote jedhanii waaqayyoon komachuun hin danda'amu. Lubbuu inni uume gaafa fudhatu kan koos kan eenyumaatu isatu beeka jechuudha. Nuuf barreeffamee jira waanta ta'eef harkatti qabuu tokkollee hin dandeenye jechuudha. Kanaaf jechuudha hundumti keessan biyya ormaa teessanii gadda isin hin dhageessisin waaqayyoo ani garuu beera taa'ee ija isaa keessa laalaa asiif achi gangalchee mooqee danfisee obaasee akkamsiifadhee maal taate haadhoo koo jedhee rakkina isaa gaafadhee natti matee hundumaa guutee fiitanii na biraa boqote jechuudha. Xiqqoo kan na jajjabeesses kana otoon dhuguma warreen otoo biyya ormaa taate kana caalaa hartaa jabaadhu leensaa waan isin gaddiinii warreen naan jettanii dhugaadha. Waan inni rakkate keessa isaa waan himachuu barbaadillee natti matee du'e jechuudha. Kanaaf humaan gadduun illee nafu nan jajjabaadha jechuudha. Jajjabaadheeras keessumaa obboleettiin tokko leensaa naan jettee koomentii irratti jechuudha. Maqaa ishillee istiyoon danda'e nan baasa jechuudha. Koomentiin hunda keessanii dhugaa waan yaada qabdan anis biyya arabaa taa'een abbaa koo dhabeetteetti tokko anis biyya arabaa taa'ee obboleessi koo ba'ee makiinaan rukutamee du'ee otoo hin argin nan dhufa jedhee dawwalee ba'ee makiinaan rukutamee boqotee du'ee lubbuu isaa dhabee halkanum sanaa soolaariin awwaalle yoo jettu lapheen koo baay'ee tokko na gadde jechuudha. Dhugaa hani jechuudha baay'ee na gaddisiiste jechuudha. Uumaa miti jajjabaadha obboleettii nana. Waaqayyo isaa jajjabeessu uumaa miti nuti sachumaaf teenya dhugaadha. Inni akkas jettu baay'ee tokko nan gadde jechuudha. jedhee waan baay'een irraa hubadhee maaliif
Ani jesa keessa laalee mooqii dabbisee hobaasee asii fachi gangalfannee asii fachi qabannee akkamannee maallaqaan qabullee itti fixadhee narka nadura boqote jechuudha. Maa rakkoo hin qabu. Garuu egaa ammoo kana si biraa bahee si dawwalee nan dhufaa jettee yeroo ati dhufattee obboleessa kee haala eeddee dhabduu namatti dhaga'ama jechuudha. Ammas immoo waan Waaqayyo godhu un beeka waan hunda isaa dogoggoran qabu kan Waaqayyo kan nama dogoggora qaba malee jechuudha. Kanaaf jabaadhu obboleettii nana si yaadachiisuu kootiif miti kan darbee yaadachuun egaa namni du'e maqaan foon isaa du'e malee maqaan isaa du'u hojiin isaa du'u gochaan inni gochaa ture sin du'u bara baraan yaadatama jechuudha. Kanaaf keessumaa yeroo ammaa kana ciisanii yaalamanii du'anii saaxinii argatanii seeraan awwaalamuun carroomuudha jechuudha. Dhugaa carroomuudha. Kanaaf carraa guddaadha jechuudha yeroo kanatti keessumaa Itoophiyaa keessatti jechuudha. Biyya keenya keessatti kan du'ee reeffa isaa bineensi nyaatu guute waan baay'ee jira jechuudha obboloota koo biyya keenya keessatti. Garuu du'anii seeraan awwaalamanii seeraan bu'amanii fi waan bakka waan barbaachisu guutamee fi carroomuudha jechuudha. Nama carraa qabe jechuudha. Kanaaf obboleettiin kun egaa baay'ee keessa koona nyaatte maqaa ishillee baasuu gad fagaateera koomentii ishii jechuudha. Kana ammas immoo taanaanii jajjabaadhee jira. Warreen kallattii adda garaatiin na bukkee dhaabbattanii jabaadhu ayizoo isheen sanaan jettanii gooftaan isinaa eebbisuu eebbifamaa. Wanti goonu hin jiru lubbuu wal keessatti qabuun akkuma inni gadda jedhee hin danda'amu. Amma danda'ame walii gargaaruudha otoo lubbuudhaan jiranuu jechuudha. Wal faana dhaabbachuudha, wal gargaaruudha, wal jajjabeessuudha. Waan barbaachisu walii gochuudha. Kan isin garramu baranaa yeroo tokko ndaanqoo yeroo hojjedhu haadha koo fi obboleessa kootu dhufaa asiniin jedheen ture. Dhufuu dadhabee jechuudha. Hin dhufa jedhee tan eegaa tureyyuu ergasmaan egaa biyya galee jechuudha. Dhufeennaanini biyya galee saboodas hospitaala fidadhee jechuudha. Anan galan du'a seene amma hin danda'us gargaareera, amma hin danda'us faana dhaabbadheera, amma hin danda'us yaalchifadheera. Isa kana isiniin jedha. Egaa fedha Waaqayyo taanaan boqoteeraan isiniin jedha. Nama gochuun hin danda'amu. Kana isiniin jechuu barbaada. Isinis immoo warri biyya hormaa teessanii abbaa keessan obboleessa keessan maatii qabdan tokko tokko keessaa dhabdanii du'aan biraa dhabdanii jajjabaadha isiniin jechuu barbaada. Hundumtuu madaa qaba. Garuu biyya hormaa keessatti immoo gadda dhaga'uun baay'ee ulfaatti jechuudha. Baay'ee tokko ulfaata. Biyya hormaa keessatti gadda dhaga'uun akkam namatti ulfaata nan beeka naa gala jechuudha. Kanaaf hundi keenya yoo achumaaf qophoofne teenya naaf jiraadha. Amma na jaallattu seene amma na kabajju seene dhugaadha. Baay'ee tokko warreen dawwaltanillee nafaana boochan jirtu jechuudha. Keessumaa obboleettii tokko imoon dawwaltee nafaana boocha jechuudha. Dhaggeeffachuun dadhabe jechuudha. Waan karaa baay'eedhaan nafaana dhaabbattanii guddaa isaa galatoomaa eebbifamaa waan qabdanis immoo na yartaniittu yaadaanis jajjabeedhu leessaa jettaniittu guddaa sanaaf galatoomaa jiraadha. Isiniin jechuu barbaada. Yoogaa miidiyaa irratti kanan deebi'eefis immoo torbee lamaan har'aa hawwaalle waan ta'eef yaa amma tokko taa'es maalan godha nan hojjedha eeganas ba'ee jechuudha. Hin beektu gaa isinii galaa haalli jiru hunduu intarneetii daataa waayifaa guuteetani waan ta'eef waayifaa kun immoo tasuma dhumiinii callisee dhumiin kan jedhudha jechuudha. Tokkeessi kun ceepha'uutanii miidiyaa irratti as ba'aa jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudha. Akka tasaa immoo guuchiseera. Otoo ittiin hojjetiin na duraa dhumti kan jedhudha jechuudha. Malee as ba'uu barbaadeetii miti isiniin jechuu barbaada. Daawwattoota keenya nagaatti naaf oolaa oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Isinan jaaladha isinan kabaja. Nagaatti naaf oolaa
isiniin jechuu barbaada. Sinan jaaladha, sinan kabaja, iddoo guddaa isiniif qaba. Dhugaadha ijoollee keenya iddoo akkasitti baay'ee tokko nama faana dhaabbattu, baay'ee tokko namaaf ni taatu jechuudha. An dhugaa waa ta'anii arguun gaariidha jechuudha. Akkana natti fakkaatanii guddaa isaanaa jiraadha. Eebbifamaa galatooma jiraadha, ulfaadha. Bakka deemtan hundumatti kabajan dhabiina, ulfinan dhabiina, amaa tokkollee isinirraa dhoowwuu, gaddi mana keessan hin galiini, gadda isin dhageessisii waan isiniin jechuu barbaada. Jabaadha, nagaatti oolaa isiniin.